Assalaamu alaikum kabajamtoota hordoftoota keenya, hundi keessan fayyaa akka taatan abdiidha qabna. Gara viidiyoo haaraa xiinxala keenyatti baga nagaan dhuftan isiniin jenna. Kabajamtoota daawwattoota keenya, beeksisni Kurulus Orhaan kan lammaffaadha kan ajaa'ibaa gad lakkifameera. Beeksisa kana keessatti Faaximaan haala baay'ee rakkisaa ta'e keessatti mul'atti. Faaximaan haala akkanaa kana kanaan dura argitee hin beektu. Viidiyoo kana keessatti akkamitti Faaximaan achi keessa akkamitti bahuu dandeessii ni dubbanna. Faaximaan maaliif uffata Niilfer akka uffattellee kan dubbannu taha. Waa'ee Asporchaa fi Orhaan Bey irratti ni dubbanna. Dhugumatti wal fuudhanii jiru kan ja'amu irratti jechuudha. Gaaffiiwwan kana hundaaf deebii isaa argachuudhaaf hamma dhumatti viidiyoo keenya kana daawwachuu hin dagatinaa isiniin jenna. Akkasuma jalqabuudhaan duratti viidiyoo keenya like godhuudhaan chaanaala Oro Record dhibba keessa subscribe godhachuudhaan mallattoo bilbilaa banuun nu hordofuu hin dagatina. Dursa Faaximaa irraa haa jalqabnu. Wanti ta'aa jiru dhugumatti qaama karoora guddaa Orhaan Beeyti. Dhugaa dubbachuudhaaf Andirees Orhaanii fi Asporchaa akka wal fuudhan hin barbaadu. Orhaan Bey Andirees Asporchaa butee isa doorsisuuf akka yaalu ni beeka. Haa ta'u malee Andirees karoora kana raawwachuuf yeroo yaalu bakka Niilfer Faaximaan ni mul'atti. Andirees yeroo sanatti baay'ee rifachuudhaan achi jalaa miliquu ni danda'a. Garuu Faaximaan rakkina keessa ni galti. Garuu hin yaadda'inaa. Evranos yookaan Filaaviyus yeroodhaan dhufee Faaximaa ni baraara. Gama biraatiin mul'anni cidha Orhaan Bey kanii fi beeksisa keessatti mul'ate dhugumatti qaama karooraati yookaan karoora baafameedha. Haliimeen Aaspoorchaa osoo hin taane akka misirrootti ni dhiyaatti. Akkasitti Sheeyinshaa kiyyotti ni qabama. Kanaafuu baay'ee kan hin oolleedha. Dhumni Sheeyinshaa yeroo dhiyootti yookaan kutaa itti aanu keessatti ni dhufa jenneeti yaadna. Akkasuma cidha Orhaanii fi Aspoorchaa ammallee hin ta'u. Eeyyee, jaalatamtoota daawwattoota keenya. Xiinxalli keenya kan har'aa kana fakkaata. Haga viidiyoo keenya kan biraa qabannee isiniif dhiyaannutti hundi keessan nagayaan nuuf tura isin jenna. Chaanaala keenya subscribe godhachuudhaan nu hordofa.